Muusaa du'e egaa. Usmaayoo Muusaa warra har'a mana hidhaa jiranoo isaaniif immoo bor wal waamtu moo akkam taatu? Namaa fi gaafa inni sin fedhu sana silaa birmattanii, gaafa inni gaafas gaafa aslii Oromoo mana hidhaa jirtu meeqa keessantu? Namicha tokko duwwaan beeka. Namichi kun xurataa birrii 800 qaba. Namichi sun jira amma lubbuudhaan, maqaa isaa waan gatiin qabu jedheen. Torban torbaniin dinnichaaf shunkurtaa bitee karsallee dhaqa. Gaaf tokko yaamee, "Obbo, ati xurataan keeyyuu birrii 800 maali? Maal gochuudha? Maal ijoolleen kee maal nyaatti?" jennaaniin, "Dooktorii," naan jedhe, "mana koo distiin eega distiin waxii itti tolchan ibiddarraa eega taa'e waggaa 3," jedhe. "Distiin qabnuu," jedhe, "maanqorqoriyaadha qabnaa," jedhe. "Ijoolleen koo shayiidhaaf daabboo ganamaatiin ooltee bultii," jedhe. Warra kana immoo wannan torban torbaniin dhufee gaafadhu abdii ijoollee kooti warri hidhaa jiru kun.